አስፋልት ላይ ወጣ እንዴ ከአስፋልቱ ጋር መጋጨት ነው። አብዳለች ልጅቷ። በቃ ፍታትና እሷን አግባ። እሺ እንደገና ደግሞ ሱመያ አለች። የሱመያ ስም አትጥሪ። ሰይድ ነው ነግሬሽ አትጥሪ ያልኩሽ። ይኸውልህ ሱመያ ልነግርህ እኮ ነው በፊት ብላ አዳምጠኝ። አዎ ይኸውልህ ያቺም ሱመያ የምትተብየዋም ይኸው አቃጥለው ለሁለት ጨጓራህን አንድደው ሱመያ የምትለውለት ጨጓራህን አንድደው ጨጓራ ከጥቅም ውጪ ሳይሆን አይቀርም። አልተመረመርከውም እንጂ። እሺ እንደገና ያቺም ጥላ ሄደች። ያቺም አሮጊት ሽቀላዋን ጀመረች። ያቺ ሸቃላ ይኸውና ሸቃላ ሆናለች። ዱን ሸቃላነቷ ነው የሚያምርባት እቺ አሮጊት። አንቺ ሚስቴን ስማት አትጥሪያለሽ። Ashama rakafoon hordoftoota fi daawwattoota koo nageenyi jaalalli waaqayyoo lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii anu bileettiin keessan nagaa fayyaa kootii isinis bakka jirtanitti nagaa naaf ta'aadha. Nagaan na bira jiraate isin biras akka jiraatu abdiin qaba. Akkasumas viidiyoo kiyya laayik, sabskiraayib, sheer gochuudhaan na jajjabeessa. Warroonni jajjabeessaa jirtanillee guddaa isaa galatoomaa. Galata guddaa na biraa qabdu isiniin jedha obboloota koo. Viidiyicha kana maal qabattee dhuftee jechuun keessanii nafuu argitanii jirtanii mata duree irratti jechuudha. Namni ofuma bira nama dhaabeeti nama arrabsaa jechuudha. Ani akkanaa takkallee argee hin beeku. Ani kan nagara intalumti tuni aggaboomii ulee dhugdiin ajaa'ibaa jira. Afaan ishii sabasabattee mana hin teessu. Yaa Rabbi dhugaa dubbachuu baay'ee nama ajaa'ibdi. Akka ishiin taatu moxommoxomtee jechuudha. Jechuun namni bakka ishii saalfatullee jiraachuu danda'anuu bakka ishii saalfachaa hin jira. Dubartiin takka waa feellee yoo ta'e ofii of kabajjee irri tokko si kabaja jechuudha. Jaartii namaati jedheetillee kabajuudhaaf bakka daangaa hoo dabartee siif hin danda'amu jechuudha. Waan tokko bakka itti dhaabbatu qabasi bakka jammaruus qaba jechuudha. Kan ishii daangaas hin qabu jammaras hin qabu. Xumuraa fi jammara hin qabu jechuudha. Inni osoo dhaabatu achitti isuma daaraa gootee jechuudha. Namni hoo wal lolee wal araaramuun hin jira. Namni akka wal loletti hin hafu waan ta'eef akkuma wal jaalallis jiru immoo jibbiisis jira wal loluunis jira jechuudha. Sun hundi hoddoo jiru osoo beektu amma dhuftee ayyuu fi Sumayyaa Saayidootti arrabsiti jechuudha. Isaan lachuu jaartii eenyuti? Jaartii Saayidooti. Garuu isheen immoo jaartoluma isaati isumatti arrabsiti. Isumatti hamatti jechuudha. Dhugaa dubbachuuf tuni hin qaanoftu ani hin beeku. Hunduu ammaaf biraa deema. Garuu kan ishee fuudhee wajjumaan gubataa jechuudha. Namni aadabatee mana ofiin taa'u ammas immoo inni manaa haa ba'u osheen jechuudha. Ani manatti nan deebi'a. Yoo inni manaa ba'ee ani manatti nan deebi'a. Dhiirummaan manaa ba'a. Dubartiin manaa ba'uu hin qabdu. Kanaafuu inni manaa haa ba'u ani immoo manatti nan deebi'a. Jechaarti Saayidoon akkasumas yoo walitti isiniin araarsi jettee walitti isin araarsaa. Garuu immoo isaan manaa deemu jechuun hin danda'u jedheen jechuudha. Akkasitti immoo isheen hin diddee kanaafuyyuu jaartii sadaffaa fiddee dhuftee jechuudha. Jaartii sadaffaa fiddee dhuftee hin bareeddii amala qabdii waan hunda qabdii. Kanaafuyyuu tana fuudhii maraattuu fi aroogitaa ofirraa dhiisii jettee jechuudha. Ayyuudhaan maraattuu jetteen jechuudha. Ibdi jetteen jechuudha. Sumayyaadhaan immoo aroogitaa jetteen jechuudha. Aroogee ishee muufoftee jechuu isheeti. Kanneen ofirraa dhiisiti tana fuudhii bareedina jettamoo amala jettamoo waan hundaa kan haalaati jetteetti si bultu tanaadha. Tana fuudhii jarreen ofirraa dhiisii. Isheen aroogitaa yeroo lama itti deebite jechuudha. Lammaffaa gubbaarratti kabaleetoo achi badde. Dhugaa dubbachuuf qaanii hin beektu mucayyoon tuni. Maaliif akka ta'e hin beeku.
waan fedhe ta'u inni abbaadha. Abbaa manaati. Kan isheen itti arrabsaa jirtu immoo haadha manaa isaati jechuudha. Age fedhillee yoo wal loleeni bakka namni wal loluun hin jira, araaramuun hin jira sila ta'eefi akkuma wal loluun jiru araaramuunis jira, akkuma wal loliis jirus deebi'ee araaramuun ni jira jechuudha. Waan hunduu hin jira bakka walumaa galatti. Osoo kun jiru isheen immoo akka isaanii Sumayyaa irraa wal duriin kanallee walitti deebi'uu danda'an jechuudha Sa'idiin. Garuu isheen immoo muxumuxamtee jammara irraa kaatee isheen akkana taate jechuudha. Ayyuu miti iyyuu tuni kan ayyuu tartu jechuudha. Ayyuudhaan maraattuu ibdeettiin miti garuu tunuyyuu maraattu sana jechuudha. Maraattuun ishii gahuuyyuu hin jiru. Innaa inni manaaf naaf bahu inni baay'ee dhaggeeffatee jira, baay'ee jalaa caqasee dhaggeeffatee dhumarratti garuu kabalee dhari'ee jechuudha. Ani jaartii namaa hin tuqu, silaa waan jaartii namaa taateef malee anuus hin dhiisu jedheen jechuudha gaafa biiroo isaa dhaqxe. Innaa akkuma san nan tuqu jettee isheenillee isuma gubbaa teessee arrabsitee jechuudha. Garuu immoo dhiisuu hin dandeenye takkas taatu kabalee jira jechuudha. Isheen nama qaanii hin beekne dhugaa dubbachuufi. Innaa jaartii namaa namni akkamitti namata? Ayyuudha wal loltee fi akkana taate kaleessa aanuu dhaqanii miti kan kalee itti himatti jechuudha. Kan ayyuun beezaa funuksite jechuudha. Isa itti himatti kalee aanuu fi miti ka fuutee dhaqxe beezaa tanumatu fuudhee dhaqee jechuudha. Duraayyuu kan dhaqxee beezaa onnee godhatteetti beezaa noo dhaamtu akkatti kaatte argitanii jirtan jechuudha. Sun hundi keessanuyyuu waan hordoftaniifuu ishiidha. Osoo kun jiru garuu mootuu isheen arraba dheeratti. Ayyuus dandeessee kan hin dandeenye afaan bichaa baattee waan isheen hin haasofne hin jiru jechuudha. Garuu namni guddaan kan jedhamu hin jira waan ta'eef namni guddaan umriin achi siqee beekumsaan waan hundaa si taraa xiqqaataniifis hin beekanii guddataniifis hin wallaalanii hin beekan waan ta'eef kanaafuyyuu isheen immoo akka haalli itti isheen haasoftu akka isheen goggodhattu nama dhiba. Maalli oduu xiqqoo ishee taragaaggaatee siin jaabboleetti tiyya hin bushaa wanta akkanaa namarraa bushaa. Namni kabajaa siif qabus kabajaa sirraa fudhata. Nama biratti kabajaa hin qabdu ni tuffatamta. Kanaafuu of sirreessi. Amala gaarii qabaadhu. Abbaa manaa kee kabaji. Kanaafuu abbaa manaa keetiin immoo sumatu itti balleessee jira waan ta'eef dhiifama gaafadhu gara mana keetii deebi'i. Akkana ifachuu ofirraa darbuu akkas tatta'uu kana dhiisii siif hin malu. Garaa baatta fakkaata garaa qabda fakkaata waan ta'eef adabadhu mana kee taa'is hin jedhaa kun gorsa obbolummaati. Naga qophii sagantaa guyyaa waan waliin turtaniif galatooma.